Yaa ta ibaadaa keenya irratti xaa'aadhaan agartanii ganamaa galgala milkoofte jedha Rabbiin. Irji'ii, arra guyyaan guyyaa jaalallee wal qunnamanii, koottuu as garagali jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala lubbuu mu'minaa yoo dubbisu. Ilaa rabbiki, gama Rabbii keetii as garagali jeen. Dadhabde, beelofte, soomaan ta'abde, akkuma amma Zulhijjaa 1ffaa borii irraa jalqabnee kurnan itti aantu kana guutuu isii guyyaa iidaa malee gartanii salgan kana soomnee, ta guyyaa Arafaa ammoo nama hajjii keessa hin jirreef agartee ma'asiyaa gartanii amata lama. Amat tokko ka sichi dhufuufi ganaa gartanii ka dabre Rabbiin nu araaramu keessa jira jechuudha. Allahu akbar. Khayrii akkanaa kanaan ka ta'abdee rakkatte, irji'i ila rabbik, gama Rabbii keetii as deebi'i mee yaa nafsiti jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaa nafsii mu'mina kiyya, as deebi'i gama Rabbii keetii jedhe. Raadiyatan, haala waan Rabbiin kan kee firdawsiin si badhaase gammadduu taateen. Mardiyatan, haala Rabbii kee biratti jaallatamtuu taateen. Fadkhulii fi ibaadii, garboottan gartee saalihootaa keessa seeni jeen. Isaan kam laata isaan sun? Ulaa'ika alladhiina an'ama Allahu alayhim mina annabiyyiina wassiddiiqiina washuhadaa'i wassaalihiin. Maal jedhe beektaa maaliin xumure? Wa hasuna ulaa'ika rafiiqaa. A tolfattee jirta saahibummaa isaanii, waa tolte namni isaaniin saahiboome, as garagali isaanii wajjin seeni jeen. Karaa jarri irra dabre deemi. Jara akkanaatii wajjin milkaa'itii kottu, har'a firdawsiitti milkooftaa jirta. Warra firdawsiitti milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra hojii firdawsiitti nama milkeessitu san harkaa qabu Rabbi nu haa godhu. Warra gartanii qilleensi bubbeen zamanaa fuutee olii kabaltee isa salphiftu Rabbi nu hin godhin. Khaatimaa keenya Rabbi waliin nu haa tolchu gammachuudhaan. Alhamdulillah, Rabbi nagaan waliin nu deebise. Akkasuma obboleeyyan khayriidha, Rabbiin ammallee gara ofii jaallatutti nu haa deebisu. Qalbittii mu'minaa Rabbi irra kakate kana, washamsi waduhaaha walqamari idhaa talaaha wannahaari idhaa jallaaha wallayli idhaa yaghshaaha wassamaa'i wamaa banaaha, lakkaa'een fixu, qad aflaha man zakkaahaadhaan Rabbi nu haa ga'u. Akkasiin Rabbiin gartee namni isii qulqulleessee akka Rabbi jaallatutti isii tikse, fedhii lubbuutii fi fedhii gosummaatii fi fedhii horiitii fi nafsiyyaa shahwaadhaa fi fedhii faashinaatirraa isii dhoowwee Rabbii ofii jalatti hidhee milkaahe dhugumaanuu jedha Rabbiin. Wallaahi milkaahe jedha bar. Warra akkasin milkaahe Rabbiin nu haa godhu. Kanaaf insha Allah obboleeyyan imaanaa, ashra Zilhijjaa, kurnan gartanii Rabbiin ittiin kakatee, akka Ibnu Kathiir rahimahullah mufassirri guddaan sun fassaree agartee, wal fajri walayaalin ashriin, Zulhijjaa guyyaa kurnan duraa ka amma halkan kana itti seenuu deemnu sana jechaadhaan nuu fassare jechuu obboleeyyan iimaanaa. Mujaahidii fi Ibni Abbaasii fi Zubeyrii fi kadhaalika gartanii Imaamul Bukhaariin illee akkasumatti odeesse jechuu. Walidhaalika yaquulu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Rasuulli keenya hadiisa Abdallah ibn Abbaas keessatti maal jedhan? Maa min ayyaamin al-amalu saalihu fiiha ahabbu ila Allah, maa min ayyaamin, hin taane guyyaan Rabbiin 360 godhe kun hin taane guyyaan ta'ee jiraa hoo maal ta'ere? Al'amalu saalihu fiihinna ahabbu ila Allah, Rabbi biratti hojiin keessa irra jaallatamaa ta'e hin taane, illaa haadha al-ashr, ashra agartee Zulhijjaa, ashra al-awwal Zulhijjaa, kurnan duraa kana malee guyyaan biraan taane jeen. Min haadhihi al-ayyaami al-ashr ya Rasuul Rabbi alayhi salaam. Qaaluu, sahaabaan gaa naggaadee jajjabaa jira, naggaadee firdawsii jira, naggaadee jannatal ma'awaa jira, naggaadee daarul khuldi jira, naggaadee daarul salaami jira bar. Naggaadee Chaayinaatii fi naggaadee Baankokii fi Ameerikaa fi Ingilizii bichaan seeyin abbaa. Naggaadeen gartanii firdawsal alaa barbaaddu maal jette? Walal jihaadu fi sabiilillah, fi sabiilillaatti lubbuu ofii gartanii kennanii galuun illee jechuu, lubbuu ofii fi sabiilillah, qabsoo diinii Rabbii ol qabuu keessatti laa ilaaha illallahdhaaf jecha gartanii morma ofii kennuun illee guyyaa irraa kanan caaluu jennaan, walal jihaadu fi sabiilillah, tana wanni feete jala haa galtu abadan, walaa lubbuu kee kennuullee guyyaa kana keessa waan hojjetamu hin caaltu. Allahu akbar! Mee ilaalaa isin, lubbuu kan kee kennitee, ilmoo kee yatiima gootee, farda kan kee itti waraaname, horiin kan kee itti dhume, gaariin kan kee itti gubate, agartee fi sabiilillah keessatti halaakamuu hin caalte guyyaan amma as deemu kun. Eegasii maal jedhan sahaabaan Rasuula Rabbi alayhi salaam? Walal jihaadu fi sabiilillah illaa rajulun, yoo namticha miliqe tokko ta'e malee, kharaja binafsihi wa maalihi, horii isaatii fi farda isaatii fi horii isaa fudhatee ka ba'e yoo ta'e malee. Eegasii falam yarji min dhaalika bishay, ka waan tokko fudhatee hin deebi'in, achumatti dhabamee qabeenyi isaatiif lubbuun isaallee Rabbiif baate yoo ta'e malee, abadan guyyaa gartee kurnan Zulhijjaa kana wanni fakkaatu numa hin jirre. Ibaadaan achi keessa hojjetamu jechuu bara. Kanaaf waa xiqqoo kafaltee waa guddaa argatta jechuutu as keessa jira jechuu. Kanaaf Rabbiin keenya ayata biraa keessatti dubbatee gartee maal jedhe? Fi ayyaamin ma'luumaatiin jedhe suuratul hajjii keessatti jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan. Kana keessatti wanni dubbatamuu qabu, obboleeyyan imaanaa, ulamaa'iin islaamaa agartanii walayaalin ashri, halkan agartanii Zulhijjaallee akkasuma, guyyaan Zulhijjaallee akkasuma, horiin hojiin isii keessa hojjetamu hojii gurguddaadha jecha shari'aan Rabbii guddaa nuu dabarse jechuu, obboleeyyan imaanaa. Kanaaf Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa hedduu keessatti gartanii guyyaa kana gartanii jabeessanii dubbatanii jiran. Al-ashru, inna al-ashra ashru al-adhaa, kurnan agartanii Rabbiin dubbate kurnan ashra al-adhaadha. Wal witru, witriin Rabbiin dubbate suuratul fajrii keessatti yawma Arafa, guyyaa Arafaati jedha Rasuul Rabbi assalaam. Washaf'u washaf'i wal watri ka jedhame sun yawma nahriidha jechuudhaan Rasuuli Rabbi alayhi salaam guyyaa hajjii kana irratti qoodamee jira. Hadiisni biraa ka Jaabir ibn Abdillaahin odeesse radiyallahu anhu wa ardaa maal jedhan? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, maa min ayyaamin, hin taane guyyaan, afdalu cinda Allah, Rabbi biratti caalaa ta'e, min ashri Zilhijja, kurnan Zulhijjaa irra hin caalle. Faqaala rajulun, yaa Rasuula Allah, yaa ergamaa Rabbi jeen, hunna afdalu am iddatuhunna jihaadin fi sabiilillah? Isii kurnan kana caaltuudha moo guyyaa 10 fi sabiilillah keessatti Rabbiif jecha waraanamaa muramaa agartanii loluutu caala jennaan, qaala hunna afdalu cinda iddatan jihaadan fi sabiilillah, hunna afdalu min iddatihinna jihaadan fi sabiilillah. Wallaahi, guyyaa 10 Rabbiif fi sabiilillah keessatti lolu, waraanamuudhaa fi madaahuu fi harkisirraa cituu, miillisirraa cituu ka keessa jiru isii guyyaa kurnan kanaatu caala. Sooma tahe moo, salaata tahe moo, zakaa tahe moo, sadaqaa tahe moo, yaani hajjii keessa jiraatte moo, ibaadaan guyyaa kana keessaa wanni sitti dhihaatu hin jiru jecha ergamaan Rabbi nuu ibsan jechuu. Hadiisni afraffaa, obboleeyyan imaanaa, Rasuulli keenya alayhi salaam hadiisa ibn Abdullah ibn Abbaas keessatti maal jedhan? Maa min camalin azkaa cinda Allah wala a'zama ajran. Hojiin tokko Rabbi biratti irra qulqulluu ol'aanaa ta'ee argame hin jiru, akkasuma gartanii irra ajriin isaa guddaa ta'e hin jiru, min khayrin ya'maluhu al-abdu, kan garbichi hojjetu, min ajrin aw min khayrin ya'maluhu fi ashri al-adhaa, guyyaa kurnan agartee Zulhijjaa kana keessa caalaan hojiin hojjetamu kan Rabbi biratti irra qulqulluu, kan Rabbi biratti irra ajrii guddaa hin jiru duniyaa guutuu keessa. Qiila walal jihaadu fi sabiilillah, karaa Rabbii keessatti qabsaa'uun illee moo jennaan, qaala walal jihaadu fi sabiilillah illaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi walam yarji min dhalika bishay'in. Namicha gartee sila dubbanne san farda isaatiin, makiinaa isaatiin bahee ka karaa Rabbii keessatti hafe malee. Qaala Saciid ibn Jubayr maal jedhe? Idaa dakhala al-ashru Zulhijja, guyyaan kurnan Zulhijjaa yoo seene, Saciid ibn Jubayr ijtahada ijtihaadan shadiidan hattaa maa yakaadu yuqdaru alayhi, akka nam tokko danda'ee san dhaqqabne godha. Maal godha? Fakkeenya kurnan kana keessatti Quraana juzii agartanii 30 yookaan Rabbi dhiira si godhee jee guyyaatti juzii jaha jaha yoo dhoofte ni kattamta jechuu yeroo lama. Kanaafuu obboleeyyan imaanaa, yoo qartee Quraana qabatte, yoo soomana qabatte, yoo salaata sunnaa heddummeeffatte, yoo zukrii jabeeffatte, yoo gartanii bi'irii qottee gartee miskiinaaf masaajidaa kennite, khayrii Rabbi sii laaffise irratti qooda guddaa fudhachuu dandeessa jechuu. Kanaaf agartee obboleeyyan imaanaa, khasaa'isa qabdi guyyaan kun. Guyyaan kun guyyaa gartee yaani filmaata ajaa'ibaa qabdi. San keessaa tokko Rabbi ittiin kakate, wal fajri walayaalin ashri jedhee. Qooda isiin qabdu mee ilaala. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala caalina isiitiif ittiin kakate. Lammaffaa agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kitaaba isaa keessatti al-ayyaamil ma'luumaat, guyyaa bebbeekamtuu, kabajamtuu, qulqulluu, jajjabduu je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratul hajji ayata 28 keessatti dubbate. Tafaasiira biroo keessatti akkasumatti ashra Zulhijjaa ta'uun isii argitanii ragaan itti dhaabate jechuu. Sadaffaa gartanii hojiin gaggaariin agartee ibaadaa godhame ka isii keessatti gartanii gartee irra jaallatamaa hin jiru guyyaa biroorraa jechaan agartanii dhufe. Afraffaan akkasuma fiiha yawmu tarwiya, guyyaa hajjiitu keessa jira, guyyaa saddeettaffaa jechuu, ka hojiin hajjii keessa jalqabamu. Rabbi anaaf isinillee hajjii nu haa dhaabu insha Allahu ta'ala. Shanaffaan akkasuma guyyaa Arafaatu keessa jira, wa huwa yawmun aziimun inda Allah, guyyaa Rabbiin agartanii biratti jabaa, guyyaa shayxaanni salphate, mu'minni mataa ol qabatu jedhan Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yu'addu min mafaakhiri al-islaami walahu fadaa'ilu aziima, guyyaa mu'minni itti gartanii ma'asiyaa isaa irraa akka ijoollee sabiyyitti deebi'ee qulqullaa'u yoo seera isaa guuttate jechuu, obboleeyyan imaanaa. Aishaan radiyallahu anhaa gaaf tokko Rasuula Rabbiitiin agartanii dubbattee waan jette, maa min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu azza wa jalla fihi abdan min annaar min yawmi Arafaa. Guyyaa Arafaa caala guyyaan Rabbiin garboottan isaa ibiddarraa, warra dur ibiddatti katabame sababaa ma'asiyaa isaaniitiifi Rabbi ibiddarraa isaan bilisoomse, sababaa isaan Rabbitti toobatanii jilbeenfatanii Rabbii isaanii duratti deebi'anii yaa Rabbi na araarami jedhan. Wa innahu layadnuu, Rabbiin gadi dhiyaata subhaanahu wa ta'aalaa jedhan Rasuulli. Thumma yubaahii bihimul malaa'ikaa, malaa'ikaa isaatti dhaaddata, garboottan kiyya kana agartu ka anaa jecha akkana cinqamaa jiranu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ma araada haa'ulaa, waan isaan barbaadan maal inni hunda nin kennaafi jedhe Rabbiin boo'icha isaanii. Riwaayaa sahiihaa keessatti isin waan kadhattan dhiisaa nama isin yaa Rabbi abaluu naa araaram, yaa Rabbi abaluu ilma dhabee naa kenni, yaa Rabbi akkana naa godhiif isin jettan manguddummaa keessan taqabbalee gammadaa jedha Rabbiin. Nama ati guyyaa san kadhatteef, khaasatan warra Arafaa dhaabbatu sana jechuu. Achi Rabbi nu haa dhaabu. Torbaffaan obboleeyyan, faraa'ida hajjiitu keessa jira, faayidaa isiin qabdu keessaa jechuu. Agartanii hajjiin achi keessatti gartanii godhama, ka arkaana islaamummaa shanan irraa tokkooti jechuu. Saddeettaffa, guyyaa qalmaa keessa jira, guyyaa kudhanii jechuudha, gartee kara gartee hojiin ibaadaa hajjiidha irra guddaan keessatti xumuramu jechuu. A'zamu ayyaami dunyaa jechuudhaan beekama, guyyaa duniyaan qabdu gurguddaa keessaa guyyaa sani jechuu. Hadiisa Abdallah ibn Qurt an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii irraa gartanii duuba maal dubbate? Inna a'zama al-ayyaami cinda Allah, guyyaan gurguddaan Rabbi biratti tabaaraka wa ta'ala, yawma an-nahri wa yawma al-qarri, guyyaa gartanii qarrii, guyyaa nahariiti jechaatu jira jechuu. Obboleeyyan iimaanaa, guyyaa qalmaa san jechuu. Ammallee saglaffaan faayidaa isiin qabdu, ja'alaha Allahu tabaaraka wa ta'ala miiqaatan littaqarrubi ila Allah, guyyaa Rabbitti dhiyaatanu Rabbiin nuu godhe, guyyaa gartanii uduhiyyaa qaluudhaan, akkasuma gartanii soomana kaleessa soomana namaa walirraa faxaruudhaan, zakaa fi sadaqaa fi khitmaa qur'aanaa meeqaatama khattamterraa Rabbii kan keetti dhihaattu santu guyyaa sani jechuu. Guyyaa gartanii hajjaajonni hadiyyaa ofii miskiina nyaachisu, guyyaa hajjaajonni gartee uduhiyyaa gartanii warri biyyaallee qalu. Kanaaf agartee namni uduhiyyaa qaluu dandeessanu jedhame asitti hin dagatin, keessatti anaaf si laalchisuun mala kuni. Namni uduhiyyaa qaluu dandeessan agartanii guyyaa iidaa sana, eega Zulhijjaan halkan kana ammatti seenaa jiru, guyyaa boriirraa jalqabee jechuu, insha Allah. Ijoollee keenya gartanii teknishaana keenya warra Nuural Hudaa, Rabbi barakaadhaa fi iimaanaan jiruu isaanii, alaamana isaanii, diinii duniyaa isaanii Rabbi ijaaree isaan haa dhaqqabu. Akka isaan agartanii ilmii kana isiniin dhaqqabaa jiranitti, guyyaa boriirraa qabdee qeensa kee akka hin kunne, mataa kee akka hin cirre, akka hin gabaabsine. Ka yoo qaama dhiqattu sirraa bubu'u rakkoon qabu, garuu maaliif yoo gartanii ati uduhiyyaa qaluudhaaf deemtu taate akka warra hajjaajotaatii wajjin saffii seentu, insha Allah, bi'iznillaahi ta'ala. Kanaaf guyyaan kun guyyaa akkana khayrii qabu. أورد شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عندما سئل عن عشر ذي الحجة والعشر الأواخر من رمضان أيهما أفضل. عشر رمضان illee gartee Ramadaana kurnan boodaallee akka malee nu faarsani, ka gartanii Zulhijjaallee nutti faarsani, akkami dubbiin kun jennaan, guyyaadhaan wanni Zulhijjaa caalu hin jiru, halkanii wanni Laylatal Qadrii caalu hin jiru jedhee agartee ragaa isii lafa kaa'e jechuu. Kanaaf obboleeyyan iimaanaa, 11ffaan alayyaamul mubaarakaatu mina sana, agartee amata hedduurra amata gartee guyyaa barakaa qabdu jechuudhaan beekamtee jirti. Tajtami'u fihi ummahatul ibaada, ibaadaa wanni jedhamte cufti, salaanni keessa jira, soomni keessa jira, hajjiin kunoo keessa jira, sadaqaan keessa jira, zakaallee keessa baafachuu dandeessa yoo Rabbi jedhe. Kanaaf agartee ibaadaan hedduun achi keessatti walitti qabamti jedhan, akka gartanii Ibnu Hajar Fathul Baarii keessa baasetti jechuu. 12ffaan faayidaan achi keessa jiru, annahaa ayyaamu yashtariku fi khayrihaa wa fadlihaa alhajjaaju ilaa baytillaahi alharaam, warra hajjii deemee wajji mana teessee, ka qeensa qorachuun si dhowwan, ka rifeensa murachuu si dhowwan, akkuma jara dhowwanii mahzuuraat al-ihraam ati nan ramannee, garuu jaraa wajjin salfii Rabbiin seensise kaa'ee jechuudha. Allahu akbar! Khayrii gurguddaa akkanaa Rabbiin nuu kenne, mee haala kamiin itti ba'uu qabna? Haala kamiin agartanii qophaahuu qabna? Waan silaa namni mu'mina ta'e ittiin qophaahuu qabu, waan gartee Rabbiin keenya darajaa jannataa dubbate, inna al-abraara lafii illiyyiin, wa maa adraaka maa illiyyuun, kitaabun marquum yashhaduhu al-muqarrabuun. Allahu akbar! Maal jedhe macarrashaa? Maaliin xumure Rabbiin keenya? Wa fi dhalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Darajaan kana fakkaatti, yaa gabroottan kiyya babbareeda qalbiin isaanii qulqullu, xaa'aa Rabbiitiif agartee of dhaabdanii qophooftan, wal dorgomaa agartee darajaa jannataa fudhachuu keessatti jira Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Idan obboleeyyan keen, alaykum bidhikrillah, wa afdalu dhikrillaahi qiraa'atul qur'aan. Caalaan zikriidha Qur'aana waan ta'eef, Qur'aana irratti jabaadhaa, Qur'aana dhaggeeffadhaa, Qur'aana baradhaa, Qur'aana barsiisaa, ilmi isaa hubadhaa, hifdii gartanii isaa jabeeffadhaa, ijoollee keessan adaraa barsiifadhaa. Rabbiin gartee warra Qur'aana ijoollee isaa hifzii mataatti haffazsiise, mataatti Qur'aana juzii soddomman qabatan. Guyyaa qiyaamaa taajii mataarra kaa'aaf, ulfina mataarra kaa'aaf, kuufiyyaa kabajaa, shillimaata gartee badhaasa gurguddaa. Warri gartanii arasaatal qiyaamaa keessa jiru, warri Aadamii qabee haga macarrashaatti walitti qabamee jiru marti, "Ayi, eessaa hin argadha darajaa kana?" jedhanii warra dheebotantu jiran. Alaa ru'uusil khalaa'iqitti Rabbi yaamee, warra gartanii Qur'aana gartee ilmaan isaanii haffazanii, Qur'aana mataatti qabatanii bilchaatan, Qur'aana sana mataa qabachuu bichaa miti, itti hojjetanii aalima Qur'aanaa ta'anii baratanii barsiisan, Rabbii yawmal qiyaamaa "Abalu abbaa abaluu ol ka'e" jedhaan jedhe. Guyyaa namni lubbuu ofii bakka kaa'uu dhabu, guyyaa namni ruuhee ofii bakka geessu dhabu, guyyaa salphinni gartanii meeshaa ofii gagguurrattee dhufte, namni guyyaa san salphatee deebi'ee hin milkoofne. Guyyaa san nama keessaa ol si kaasanii, "Quraana kan gurbaa kan keetu Quraana haffaze, jecha Rabbii mataatti qabate, ee naa owwisaa," ja Rabbiin guddaan. "Taaja naa owwisaa, shillimaata mataarra naa kahaa fi fuudhaa jannatan naa dabarsaa, kabajaa naa kennaa fi," ja Rabbiin guddaan. Guyyaa namni gartanii, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin gartanii guyyaa sana salphina inni lafatti gannaqe ka inni ofii isaatii dubbatee, يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Yaa banii Aadam, guyyaan salphinaa jajjabduutu sin eeggata, Rabbi sodaadhaa guyyaa Rabbiin jedhe san, guyyaa nabiyyoonniniif rasuulonni haasawa tokkollee hin qabne, "Yaa Rabbi sallim, yaa Rabbi sallim, yaa Rabbi nagaa nu baas, yaa Rabbi nagaa buusii," malee waa biraan dubbanne. Rabbiin khalqii keessaa hiriyaa kee biraa ol si qabee, ol fuudhee taajii mataarra sii kaa'a. Yaa obboleessa, yaa obboleettii akhiraa, Rabbi warra akkanaa nu haa godhu. Warra 10 Zilhijjaa salaata halkaniitiin, soomana guyyaatiin, borirraa qabdee soomuu, sadaqaa jabeeffachuu, Quraana kan kee ooffachuu, nama gartanii wal lolteen afootu walii jechuu, ollaa kan keetiif fira kan kee maxxanfachuu, tarbiyaa ilmaan keetii yaadachuu, bahara maasiyaa keessaa dhiqannee gartanii gara araarama Rabbiitti achi deebi'uu, warra waffaqame, warra ittiin milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Jazaan keessan jannataa haa ta'u. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma. Khayrii kana fakkaatu nullee gartanii badhaasni biraa isinii kenninu hin jiru, badhaasni kana fakkaatellee hin jiru. Firdawsiidhaan Rabbi isin haa badhaasu. Boqonnaa gartanii booda walitti deebina. Warra milkii Rabbi isin haa godhu isiniin jedha. Rabbi jecha isin jaalladha. Rabbiin isa jecha isin jaalladha isin haa jaallatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.